Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Raadiyoon sagalee Oromoo torbanitti guyyaa 3 wixata roobii fi sanbata galgala keessaa sa'a 7 hamma 7 walakkaatti kan isiniif darbu. Tamsaasni dambalii gabaabaa meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,850 fi karaa intarneetii oromovoice.org darbu kun amma jalqaba. Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Kun sagantaa keenya muddee 14 bara 2015 akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya. Har'a qophii addaaf Oromiyaa Insaayit qabannee dhiyaanne. Qophiin addaa haala fincila diddaa gabrummaa Oromiyaa irratti xiyyeeffata. Oromiyaa Insaayit keessatti Dr. Abbaas Haajii Ganamoo waliin gaaffiif deebii godhame kutaa xumuraa isiniif dhiyeessina. Kan isin keessummeessu Lalisee Odaajootii amma gara oduuttan isin dabarsa. Akka mul'atan oduu har'aaf qabnu isin dhageessisaan Naabasaa Waaqjiraati. Baatii tokko oliif adeemaa kan jiru fincilli diddaa gabrummaa Oromiyaa keessatti qabate uummata ammachuudhaan bifa haaraatiin eegaluun dhaga'ame. Hiriirri Oromiyaa Kibbaa, Oromiyaa Giddugalaa, Oromiyaa Bahaa fi Oromiyaa Kaabaatti gaggeeffamaa jiru kun uummata bal'aa ammachuudhaan haala ho'aatiin gaggeeffamaa jira. Diddaa uummataa kana dhaabuudhaan mootummaan waraana kallattii hundaan bobbaasaa akka jiru beekameera. Haaluma wal fakkaatu mootummaan Itoophiyaa koomaandi poostii fincila kana to'atu kan Hayilamaariyaam Dassaalanyii fi humnoota tikaaf waraanaa gaggeessan hundeessuun isaa beekameera. Kanaan wal qabatee oduun Oromiyaa irraa nugaa jiru akka ibsutti OPDO'n qormaata Ihaadig kenneef akka kufetti himamaa jira. Maastar pilaanii hojiirra oolchuuf qormaata Abbaay Tsahaayyeerraa kennameef OPDO'n hin darbine kan jedhu qorannoo roobii darbe gaggeeffame irratti OPDO'tti himameera. OPDO keessaa irra caalaan koree gidduu addawaawii yaada kana fudhachuu baatanis Muktaar Kadirii fi Asteer Maammoo yaadicha fudhatanii akka jiran beekameera. Haala kana yeroo ammaa to'achuudhaan Hayilamaariyaam Dassaalany dhiyeenya kanatti ibsa kennuuf qophiitti jira jedhameera. Gama kaaniin uummata mari'achiisuun haala dhoksaa ta'een itti fufee jira. Uummata keessaa dabballootaa fi miseensota addawaawii dhuunfaa fi iddoo iccitiitti walitti waamanii waa'ee maastar pilaanii irratti ibsi kennamaafii jira. Haa ta'utti warreen ibsa sana dhaga'an akka ibsanitti fincilli kun otoo daangaansaan babal'atiin akka dhaabbatuuf mootummaan waa gochuu qaba jedhaniiru. Haalli amma jiru akka hubachiisutti addawaawiin yeroo ammaa kana maastar pilaaniis ta'ee bulchiinsa magaalotaa ilaalchisee labsiin dhiyeenya bahe akka dhaabbatu murteessaniiru. Akkamiif yoom akka ibsan garuu irratti waliin galle mariin adeemaa jira jedhama. Kun kanaan otoo jiru namoota diddaa kanarratti wareegaman sirna ho'aaf kabajaa qabuun awwaaluun itti fufeera. Oromiyaa Giddugalaa naannoo Ambootti guyyaa har'aa waraana naannoo sana guutee jiru cabsuudhaan uummati miliyoonaan lakkaa'amu magaalatti bahee ilma isaanii wareegame awwaaleera. Oromiyaa Bahaattis haaluma akkasiitiin kan wareegame awwaalaatti akka jiran beekameera. Gara godina Qeellam Wallaggaa irraa immoo oduun nu ga'e akka ibsutti aanaa Laaloo Qilee keessatti yeroo lammaffaaf manneeti barnootaa hedduu keessatti fincilli ka'ee adeemaa jira. Oduun galgala kana nu ga'e akka ibsutti immoo waraanni mootummaa hedduun naannoo jalduu qubatee akka jiru beekameera. Walfalmii waraana kana waliin taasifame irratti jalduu irratti waraanni wayyaanee 3 akka booji'aman beekameera. Akkasumas barattoota keessaa namoonni 3 gootummaadhaan kan wareegaman yoo ta'u 6 immoo madaa'uun beekameera. Gama kaaniin humna helikopteraatiin gara Shukuteetti waraana guuraa akka jiran hubatameera. Karaa Jimmaas haaluma wal fakkaatuun humni waraanaa guuramee daandii cufaa akka jiru beekameera. Ummati garuu ijjannoo jabaadhaan dura dhaabbatee akka jiru hubatameera. Dhumarrattis biyya alaatti fincila kana cina dhaabbachuudhaaf deeggarsii fi hiriirri gaggeeffamus jabaatee itti fufee jira. Hawaasni Oromoo biyyoota garaagaraa keessa jiran bakka jiranitti walitti dhufuudhaan barattoota qabsoo kanarratti wareegaman yaadachaa jiran kanuma wajjiniinis ijjannoo barattoota kana deeggaraa jiran. Mootummaa Itoophiyaa immoo balaa inni geessisaa jiruuf balaaleffachaa akka jiran hubatameera. Yeroo oduu kanatti dabarsaa jirruttis Oromiyaa bakkoota garaagaraa keessatti fincilli waa'ee maastar pilaanii wal qabatee ka'e kun haala garaagaraatiin bal'atee jira. Uummatis bal'inaan irratti hirmaataa jira. Tarkaanfii mootummaan fudhatu immoo diduu fi balaaleffachuudhaan uummati fincila biraa kaasaa jira. Keessaayyuu awwaalcha irrattis dhaadannooleen dhaga'aman hedduu hamalchiisaa akka turan oduun nugaa hubachiiseera.
magaalaa Amboo keessatti hawwaalchaan wal qabatee fincilli akka ka'ee fi namoota hedduullee akka madaa'an himameera. Uummati kumootaan lakkaa'aman ba'anii magaalota akka cufan kan himame yoo ta'u, kana malees humni waraanaa akka hin darbineef daandiin cufuu bakka adda addaatti itti fufee jira. Haaluma wal fakkaatu mootummaanis dhimma kana tasgabbeessuudhaaf karaa adda addaa hojjechaa jira. Kun immoo balaa caaluu argamsiisaa maddisiisaa akka jiru hubatameera. Oromiyaan kaabaa kibbaarraa baalixarraa wal qabachuudhaan fincila jabaa gaggeessaa wayita jiranitti ilmaan Oromoos lubbuun nuti baasnu lafa abbaa keenyaa biyya abbaa keenyaa deebisnee dhuunfachuu fi wareega barbaachisu baasuudhaaf jechaa jiran. Dhaadannooleen bakka adda addaatti dhaga'an marti kan wal fakkaatan ijjennoo abbaa biyyummaa Oromoo kan hubachiisanidha. Haalli kun immoo mootummaa Itoophiyaa irratti yaaddoo guddaa akka fidee jiru oduun nu ga'aa jiru ni hubachiisa. Oduun bakka adda addaa irraa nu ga'aa jiran akka hubachiisanitti yeroo yeroodhaan wanti hedduu jijjiirama akka jiran hubachiisa. Magaalaa Burraayyuu keessatti gara galgalaa keessa ijoollee hiriira ba'an irratti dhukaasa banuun namoota gara 4 olii ajjeesaniiru jedhu warri ijaan argan. Kana malees makiinota gurguddaadhaan uummata qonnaan bultoota hiriira ba'anidhanii gara Sandaafaa akkasumas buufata leenjii poolisiitti geessaa akka jiran himamaa jira. Haaluma wal fakkaatu magaalaa Ambootti awwaalcha irratti uummata ba'e irratti dhukaasti ba'e namoota 4 ol akka ajjeese oduun achirraa ba'e hubachiiseera. Bakka garaagaraa irrattis uummati fincila kana jabeessetti fufee jira. Dhakaadhaan karaa cufuun mukaan karaa cufuun akkuma jabaatee jirutti jira. Bakka mootummaan Itoophiyaa helikoophteraan waraana buusuudhaaf yaalii itti godhee ture naannoo Jalluuttis qonnaan bultoonniif milishoonni otoo nafiin dhukaasa bananii akka turan beekameera. Yeroo ammaa kanatti uummati haala jabaa ta'e wal qabatee sochiitti akka jiru oduun achi ba'aa jiru nu hubachiisa. Fincilli diddaa Oromiyaa bakka adda addaatti gaggeeffame gara bakka garaagaraattis babal'achaa akka jiru dhaga'amaa jira. Dargaggoonni magaalaa Finfinneetti argamanis gaaffii qabsaa'onni barattoonni Oromoo kaasan gaaffii qajeelaa ta'uu ibsuudhaan kanaan booda hin hidhamnu jechuun dhaadannoo dhageessisaa oolaniiru. Dhaadannoo kanarratti akka jedhametti yeroo adda addaa suuraa nu kaasaa jirtu nuti isin sodaannu sagaleen keenya haa dhaga'amu jechuudhaan dargaggoonni mormii isaanii dhageessisaniiru. Mormiin kun magaalaa Finfinnee bakka adda addaatti waraqaa maxxansuudhaan akka itti fufee jirullee odeessachirraa ba'aa jiru hubachiiseera. Haaluma wal fakkaatuun uummati Beenishaangul Gumuz keessa jiranis fincila kaasuun isaanii dhaga'ame. Oduun asoosaarraa nu ga'e akka hubachiisetti qonnaan bultoonni lafa isaanii abbootii qabeenyaa Tigraay irraa dhufaniin saamaman fincila kaasuudhaan qabeenya abbootii qabeenyaa kana daaraa godhaniiru. Akka namooti ijaan argan himanitti qonnaan bultoonni lafa isaaniirraa fudhatame sana haaloo baachuuf jechuudhaan wal gurmeessanii bakka qabeenya abbaa investimentii ammaaf maqaansaa hin himamne irratti tarkaanfii fudhataniiru. Fincila kanaan qabeenyi dhuunfaa investara Tigraay tokko guutumaan guutuutti manca'uunsaa beekameera. Gama kaaniin fincila diddaa uummataa Oromiyaa keessatti babal'ataa jiru uummati Itoophiyaa guutuun akka deeggaru Biraanuu Naggaa waamicha godhe. Dura taa'aan jaarmiyaa Arbanyoochiif Gimboo Sabat Biraanuu Naggaa Asmaraarraa bilbilaan ibsa kenneen fincilli kamiyyuu kan mootummaa wayyaanee irratti gaggeeffamu karaa hundaan deeggaramuu qaba jechuun waamicha dhiyeesseera. በየትኛውም በኩል የሚደረግ ጸረ ወያኔ ትግል የኛ ትግል አካል ነው። ማንም ይጀምረው በምን መልክ የሚጀምር በምን ጥያቄ የሚሆን እነኚህ ጥያቄዎች በአንድ መልኩ ወይም በሌላ የሁሉም የህብረተሰብ ክፍል ጥያቄዎች ናቸውና እነኚህን ትግሎች ማገዝ መርዳት በሚቻለው መጠን መከላከል አስፈላጊ ነው በሚል ለአባሎቻችን ቀደም ብለን ይሄ ነገር እንደተጀመረ ነው መመሪያ ያስተላለፍ ነው። አሁንም በምንንቀሳቀስባቸው አካባቢ ለህብረተሰቡ የምንነግረው ይሄንን ነው። ስለዚህ እነኚህ እንቅስቃሴዎች የአርበኞች ግንቦት ሰባት ሙሉ ድጋፍ እንዳላቸውና በምንም መልኩ ለመተባበርና በእነሱ በኩል ለሚነሱ የእገዛ ጥያቄዎች አብረናቸው ለመቆም ዝግጁ መሆናችንን ነው መግለጽ ፈልገው።
Biraanuu Naggaa ibsa kana keessatti akka eeretti warraaqsi bakka fe'ettuu adeemsifamuu deeggarsa guutuu kan argatuu qabudha. Kanaaf deeggartoonni jaarmiyaa Gimboo Sabaatiif Arbanyochi bakka jiranitti qabsoo gaggeeffamaa jiruuf deeggarsa akka godhan waamicha kun dabarsa jedheera. Fincilli kun gama adda addaatiinis akkasumatti itti fufee akka jiru odeessi nu gahaa jiru hubachiisaa jira. Oduun ammaaf qabnu kanumaa qophii keenya waliin turtii gaarii. Bishanga batera to rasa namni rasu todo gamaga manuta dumbadida wal jalsun falu gibawe kiye munde musafa waita dumbakakang asasa dubbi mitiafa kutun dubbi dangkaga hareyo sawa wali doltentatu sawi galele mamu ulmani ticha bersisa dambu balu kadar bangkamu nitigo datu wakenya gamtada kurmi dayati kara facane namnu badeti tokone nagara wal barra Karisa obade mude bisu, oton siya kakabu.
Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kun haala yeroo irratti qophii addaa qabannee dhiyaanneerra. Qophiin addaa keenya fincila diddaa gabrummaa barattoonnii fi uummati Oromoo yeroo ammaa mirga abbaa biyyummaa isaanii kabachiifachuuf gaggeessaa jiran irratti kan xiyyeeffate isiniif dhiyeessina. Gaariidha. Mee amma gama kaaniin amma warri biyya keessaa immoo keessaayyuu mootummaan warra OPDO waamee isintu uummata amansiisuu dide jedhee doorsisaa akka jiru oduun nu gahaa jira. Walga'iillee naagalan akkasaan moobaayilii qabataniin seenne dhorkaa akka jiru oduun dabarsinee oduu keenyarraa kan dhaga'amu. Akkasuma warri miidiyaa mootummaa ammaan gorra jiruuf baabsan yookaan deeggaran ijjannuma qabatanii yeroo itti gochamma deemu kanaaf OPDO balaaleffatan yookaan ijoollee kana gatii isaanii xiqqeessan mul'ata. Waan kana akkamitti ilaaltaati? Namni wal beekuuf yeroo mala wal beeka namni. Tokko yeroo rakkoon jabaatu namu warra ofiitti gala. OPDO'n baddu yaanillee taa nu gurguratte yaanillee gaafa dubbiin jabaatte warri nu war'ee nu galcha. Yookiin immoo isaanuu wanti godhamaaru kun itti dhagaameeti hin dhufan. Dubbiin jabaattee gaafa namni baay'een du'uu jalqabe balaan adda addaa dhiyaate garuma Oromoo kana gara. Warri illee miidiyaa irra hojjetanii nama horma waan gara lachuutu qixan laala jedhee qara namni bikku martu yeroo dubbiin jabaatu akkuma Sibaan Naggaa weenu warra miidiyaa irra hojjetan kunneen yeroo dubbiin jabaatu warra ofiitti galan yaa fiiganii galanii haasawuma isaanii irraa argita. Maaliif kama warra biraa qeeqan busheessan diqqeessan argita jechuudha. Ka Oromoollee Oromoo wanti tokko yoo injifannoo wayii dhufe uummanni Oromoo tokko ta'a. Yoo rakkoonillee tammaattee jedhe wal malee waan kanarraa hafu waan hin dandeenyeef jecha tokko ta'a jechuudha overnight. Kanaaf haalli amma deemaa jiru kunneen haala nama wal fakkaatu gara tokko deebisu uumaa jechuudha. Wanti amma argitu wanti amma mootummaa illee OPDO kaaru OPDO itti kaanillee mirga isaaniiti because they are employees warra mootummaan qaxaree hojjechiisu. Ati nama qaxartee kaampaanii kan keetiif hojjechu feetuu ariita feetuu uffata kanaa uffadhu kootu jettaan feetuu cadhi jettaan feetuu maasuun dhufin jettaan feetuu horii isaa irraa dhaabda feetuu ariita waan barbaadde godhuu danda'e. Maaliif daladduu kan kee jechu jeneraala ta'e koloneelii ta'e caffee Oromiyaa ta'e jinnii ta'e kunniin maqama malee namicha si qaxareeru santu murteessa. Namichi si qaxare fedhuu deemii galsiin jedha waan barbaade si godhuu danda'a. Kanaaf amma OPDO yoo tumanillee yoo ajjeesanillee yoo hojii irraa ari'anillee yoo qullaallee seenaa mana kana jedhaniin homaa mirga wayitu ittiin qabu. Maaliif paaworiin Tigree harka jira. Militarii isaan harka jira. Intelligensii isaan harka jira. Miidiyaa isaan harka jira. Koortiin isaan harka jira. Waraanni isaan harka jira. Isaantu ajajaa jechuudha. Kanaafuu warri kun warra achi qaxaramee hojjetu jechuudha. The government employee akkama biyya kana faranjiitii jedhan daladduu mootummaa saniiti. Kanaaf yoo dubbiin jabaattee wanna jedhani namni duraan dhaan eenyu akka ta'e beektaa OPDO. Mootummaan kun yoo dubbii Oromoo kun itti jabaate namni duraa isaan fixan eenyu OPDO. Gaafa isaan fixuu jalqabani Oromoo maagarri jidduu taa'e sun toleen sa'a jala kaayaniiti isaanii waatii ofii see arraabu suni hin ka'a jechuudha. Gaafa sun ka'e Tigreef Oromotu wal arga. Mootummaan Tigree kuniif Oromoon gaafa wal arge Oromoon akka salphammoo. Amma Oromoon wanti rakkoo guddaatti ta'e maagara jidduu jiru kana. Maagarri jiru kun uummata Oromoo keessaa warra achi walitti qabaniiti uummata Oromootu ficcisiisanii jechuudha. Inni kun gaafa dubbiin jabaatte jidduu ka'aa jechuudha. Amma fincila kanaan kan wal qabate jaarmiyaaleen Oromoo hedduun akka caalu hundayyuu jechuun hin danda'ama. Ibsa isaan baasan kana yoo ilaalle adda bilisummaa Oromoo fudhattee warra biyya keessa karaa nagaa hojjetu Kongireesii Federaalistii Oromoo paartiileen shanillee iddoo tokkotti ibsa kan baasan yoo ilaalle waldaaleen hawaasaa garaagaraa ibsa isaan baasan yoo ilaalle waan wal fakkaatu qaba. Keessaayyuu paartiin shanan ibsa isaan baasan keessatti yoo ilaallu uummata Oromoo jaalalaaf nagaa waliin jiraanna jedhee malee mootummaa ta'uu dadhabee miti waan jedhu aga fayyadamutti gargaaniiru. Fincilli kun uummata Oromoo akkuma dhiibee faarfannaa fi sirba caalayyuu tokko taasisa jechuudha. Oromoon uummanni guddaan innaa maraa yoo lafti nagaa taate callaa rakkoo keessa seena. Yeroo qaccee lamaanii ooftu hunniti isaan mul'ata. Gaafam Oromoo dhiibdee itti tokkoftee hiitee biyyarraa ariite uummanni kun bakka tokko dacha'a. Maaliif wanti bee tokko si godhu tokko rakkoo. Rakkoon yoo dhufte politikaa lafa dhiiftaati.
maaliif ufambisuu waan qabduuf jecha bakka tokko deebitaa jechuudha. Yookiin ammoo haala kanarraa ijoolleen tun jabaattee mootummaa kana sochoofte yeroo kanallee uummanni Oromoo maaliif abdimaaf sodaa kan uummata tokko godhu jechuudha. An akka kiyyaatti waraqaa baasuun gaarii ta'eeti sanii ol dalaguu isaanirra ture jedhee bikkaan. Amma warri ama biyya keessatti rejistarii ta'anii akka siyaasaatti socho'an yeroo mootummaan seera cabsu hayyama hiriira bayitii gaafachuu isaanirra hin jiru. Because mootummaan seera san tumee seera eegaa hin jirreef baateet hiriira baatee akka mootummaan seera cabseeru hiriiraan itti himuu danda'u. Mootummaa seera cabsee seera takkallee eenye tokko ati wanti ati oppositionii taate seera eeguuf badii geettuuf hin jiru. Because seerri hin jiru eega mootummaan vaaleetii gale kontiraanni jiru mootummaan seera eeguu qaba. Mootummaa yoo seera eegne ati baateet seera eeddee hin jirtu jettee hiriiratti bahu. Hiriira bahu isaanirra ture. Ummata kana silaa koordineetii godhuu isaanirra ture warri ama biyya keessa rejiste. Press release nullee barreessuu hin danda'a. Press release gaarii garuu hiriira kana koordineet akkuma yeroo filmaata jedhanii koordineetii godhan sani warri biyya keessa hiriira kan akka gaarii koordineetii godhanii international miidiyaa fi imbaatota biyya san keessa jiranii waliin akka gaarii wanti ilmaan Oromoo dalagaaran kun dhageettii akka qabaatan godhuu hin danda'anii jiru. I think uma godhan jedhee bikka. Warri ammoo qabsoo waraanaa geegessani yeroo akkanaa kanneen warra adda addaa kanneen irratti tarkaanfii fudhachuu hin danda'a. Hatta ajjeesuullee hin qabanni ulee adda addaa ta'anii magaalaa amma gara 15tti nama lama duu ergani nama 30 duu ergani magaalaa kanneen erganitti itti gaafatamoota OPDO fuudhaniituma deemanii halkan tokko. Achi miidiyaarraa dugadhiisanii akkuma faranjiin gootu kana jechuudha. Miidiyaarraa dugadhiisan kun amma humna guddaa nama hora. Ati ajjeesuu hin qabdu itti gaafatama kun warri hagooyii gaggaame fagoo mul'ata warri OPDO kunniin nyaatee hagooyii gaggaa isaan kana butteeti bakka wayii keetteeti leenjii wayii kenniteefit deebisu. Namni isaan teessu hin jiru walumaa gayyaani. Kanaaf tarkaanfii adda addaa fudhachuu barbaachisa. Maaliif ijoolleen tunniin baatee karaa irratti hiriira baatee dhumataatti namni martuu meeshaa harkaa qabu warri biyya keessa seeraan rejistarii ta'an seera biyyattii fayyadamanii waan godhuu isaanirra jiru godhuu warri qawwee harkaa qaban ammoo tarkaanfii adda addaa fudhachuu warri ammoo ala jiranii miidiyaa fi waan adda addaa harkaa qaban dippiloomaasii haa ta'u waan adda addaa harkaa qaban chaanala san fayyadamanii waan tokko godhuu hin danda'an. Mee amma silaayyuu wantichi deemaa jira ammatti haasaa qophii kutaa lamaan gaggeessinu kanaanis waan xumurruu miti. Nama biyya alaa jiru hiriira gaggeessu keessatti hiriira akkamii maal fa'aa yoo godheerraa waan biyya keessatti hojjetamu kana ol buta. Gara guddaa promooshinii maafi advokeesii irraa hojjeta. Amma kominikeeshinii warri alaa kan hojjetan tokko miidiyaa addunyaa irra jiran kanneen waa Oromoo hiree kana fayyadamanii akka isaan waa Oromoo kana gabaasan godhu. Yeroo hiriira baatu waa eenyummaa Oromoo mul'isu waan rakkoo Oromoo mul'isu qabattee bayu. Fakkeenyaaf nama hidhameeru tishertiitti uwwiftee nama hidhameeru baaftee haala namni biyya jiru mul'isu. Uffata aadaa namni 10 yaga nama 20 uffata aadaa ofii qabatee bahee mul'isu. Alaabaa namni jala wareegamaaru kana qabatee bahee akka addunyaa argitu godhu. Rakkoolee gugurdaa rakkoo duntaan fedhii uummata Oromoo gugurdaa magaafi Oromoo maal akka ta'e barreessitee plaakii adda addaatti qabattee addunyaan akka argitu fedhu. Mootummaan stop killingii midhamu. Stop killingii duntaane bilisummaa feena. Hiree keenya ofii murteeffachuu feena. Ofii bulchuu feena. Lafa keenya fudhatina. Injiraame lafti keenya akka qotee bulaa deebi'u. Waan ofii barbaada. Waan jarrisi godhu duntaane maaliif viktimii ta'uu hin qabdu. Amma keezii keenya kana yeroo himnu nama miidhame tokko ta'uu hin qabnu. Namni si kolfa maaliif ummata miiliyoona 5 ummata miiliyoona 40 olii waan miidhaaru jecha isaan himachooni qaanye wanti himachoo qabdu waan ofitti tajamtu kanaaf du'aarra kana barbaanna kana wanti wannoo ta'e ammoo gargaarsa keessanii gargaarsa irra dhaaba akkana godha rakkoo Oromoo kana hima Oromoo addunyaa beeksisa jedhanii waan adda addaa amala kanneen dhiyeessuun akkaataa istoorii keenya naareetiitti godhu jechuudha. Amma fakkeenyaaf Ethiopian government killed Mali agal jedhanii mootummaa Itoophiyaa kana ajjeesaadha jechoo irra barattoonni agara bilisummaa Oromootiif jedhan wareegaman. Argitee you are empowering maaliif jara mootummaa fiddee tokkoffaa keessatti uummata keenya immoo ajjeesan tokko lammaffaa godhuu irra uummata Oromoo tokkoffaa irra goote mootummaa lammaffaa goote maaliif nu barbaannee wareegamne
akkitti wareegamne ammoo mootummatu waan kennaaf dhaabate xiyyiitiin nu ajjeesetti garasitti akkaataa keezii kenna naareetii itti goonu kanallee jijjiiruun guddisee barbaachisa. So wanti ala godhan kun ammoo horii eega waliin qabanii akkaataa warra faamiliin jalaa du'e ta'e namni jalaa hidhame ta'e akkaataa waan adda addaa piriintii godhanii addunyaa kanarratti itti faca'u miidiyaa irratti itti ba'u artikilii adda addaa itti barreeffamu kitaabni adda addaa itti barreeffamu waan adda addaa mana kanneen risoorsii waliin qabaniiti waan kana keessa fayyadamanii intarneetii keessa akka faca'u tiwutarii akkaawuntii irra namni hedduun banatee achirratti tiwiitii godhu feesbuukii irra waan adda addaa sheerii godhu member of paarlaamentii naannoo ofii dubbisee haala jiru kana ibsuu fi waan adda addaa waan hedduu godhuu hin danda'a. Kun ammoo waan hama waa Oromoo dubbachuu irraa of qusachuu ummata biyya san keessa jiraatan irratti fookasii godhuu dhabanii mootummaa irratti fookasii godhuu waan hedduu godhuu hin danda'a. Kun namni lakkoofsisaa baay'ee magaalaa tokko yoo ta'e miidiyaa yeroo san dhufu. Yoo nama 60-70 baate miidiyaa dhufuu dhabuun malee. Magaalaa akka Minnesota akka Melbourne kanneen Toronto fa namni hedduu waan jiruuf namni aga 300-400 duube miidiyaa yeroo san ba'ee kabarii godha. So kanaafuu uummanni quba wal qabachiisee guyyaa of qabee sa'a 2 sa'a 3 saniif ba'ee akka achirratti argamu godhu yeroo waa dhiyeessan ammoo namoota dandeettii qabaniif fayyadamu haasaa yeroo godhan xalayaa yeroo barreessan yeroo waa adda addaa godhan namoota dandeettii qaban waan kan akka gaarii ibsuu danda'an dhimma itti ba'uun guddisee barbaachisa. Baay'ee dhaggeeffattoota keenya dhimma fincila diddaa gabrummaa waliin kan wal qabatee qophii isinii dhiyeessineedha. Obbo Aliyyii stuudiyootti argamtanii waan nu ibsitaniif hedduu galatooma. Haaluma wal fakkaatu yeroo biraallee walitti deebina jennee abdii godhanna. Ulfaadha. Fayyaa ta'e. This is Oromo Voice Radio English program. Oromo Voice Radio is broadcasting to Oromia at 16-meter band or 17,850 kilohertz or on oromovoice.org website. OVR broadcasts Oromia Insight program every Monday for 15 minutes at 7:15 p.m. Oromia local time. Welcome to Oromia Insight program. Welcome to Oromia Insight. My name is Ali Galatu. This is part 3 interview with Professor Abbas Ganamo about conquest and the resistance in Ethiopia and Zimbabwe. To accept this traditional claim. That's why, for example, when Minili came to the Arctic countries, so the Oromo were not willing to accept him. He said, I'm the king, you have to accept my rule. And the Arsi say, Malik Sigabbarra. He couldn't answer because he felt the Oromo also have to recognize his claim to Solomonic dynasty, which was the grandson of he claims that was descending from Solomon. So in the same way, of course, the Derg came to power, not through any form of legitimacy, because the Derg took power through force. In the same way, of course, the current government, TPLF government, simply took power through force. So from formal theoretical perspective, this government is, of course, lack legitimacy in the true meaning of the term. The other issue, as I mentioned, was then if government is not elected, if government doesn't have traditional authority basis, then government simply tend to be, of course, autocratic, which simply monopolizes state power. In Ethiopia, by the way, the reason why I'm using the term the crisis of state is that this Ethiopian state generally perceived as something which is simply monopolized, controlled by two groups. By two groups, mean the Amhara controlling the state. And in my book, I really made clear the extent to which, for example, the local government, regional government was under the Amhara during the Derg regime, during Haile Selassie regime. So the current government also is totally under TPLF, although they use the name of Ethiopian People's Democratic Revolutionary Front still. And so the idea of legitimacy is therefore related to the origin of the source of power. The source of power, therefore, is not based on any theoretical foundation. I don't mean that the government which rules is not legitimate in international law. The reason being, in order for government to be legal, that the government controls the territory, and if the government, any government, whether elected or not elected, controls a given territory of a nation which has
which has, of course, membership of the United Nations, that government is recognized as legitimate, as legal. So I don't mean that when the crisis of legitimacy, not in international law, but theoretically, therefore, the Ethiopian government lacks this, what many people call horizontal legitimacy, which means that people do not consider it as our government, our rulers, our leaders, and so on and so forth. They don't really have this kind of automatic reflex. This is our government. These people ruling for us on our behalf, and so on and so forth. So I'm using the concept in what you call, according to what we call horizontal legitimacy. So this is the kind of situation I wanted to explain. But it's a bit abstract, but this is the way I wanted to explain in that context. Your book covered 1880 to 1974. Give us a summary what happened between 1980 and 1974 about conquesting the resistant Ethiopian empire. So, as I said, the book is divided in 10 chapters, including the introduction. So I made, of course, explicitly clear in chapters, subheadings, what happened in this book. So basically, to really summarize, without going into the chapters, is that what happened between 1880 was simply the beginning of expansion of Menelik, where he tried to expand with success, of course, to occupy all countries of the south, including Walaga, Jimma. In some areas, by the way, he didn't use arms, he used diplomacy. In some areas, of course, he used guns, including, of course, against the Arsi and the Walaita and other kingdoms. So between 1880 and 1900, therefore, the creation of the Ethiopian modern state was completed. This that naturally corresponding with what many people call the scramble for Africa. That means when Europeans colonized many nations in Africa. So this was, of course, the most important period. And, of course, some people, including me, I tend to believe Menelik also participated in this scramble because he got more land than his territory, and of course he expanded his warfare. So that's an important element. The second development, of course, which took place between 1880 and 1974 was the massive alienation of land. Land was taken from indigenous people, and of course sometimes totally confiscated in the countries of Arsi, and sometimes 2/3 of the land was taken from the people and then distributed to soldiers, the church, government servants, and of course northern settlers. So you see, that's really a major issue in southern Ethiopia. That's why, of course, many students revolted against the system and overthrew Haile Selassie. And then, of course, another major development for southern regions, especially the Arsi country, was the introduction and the expansion of Islamic religion. As you know, until that time, perhaps more than 96% of the Arsi were not Muslims. They were perhaps what many people now call Wakafanna. And then, of course, it was after their conquest that the majority of Arsi people simply became Muslims. So that's really a major development. By the way, I wrote extensively and longly about how Islam was introduced and expanded and got a wide following in the country. The other issue, of course, was the Italian period. The Italians came to Ethiopia, therefore the emperor fled the country. Italians made some changes, and one of these, of course, the significant was the Italians abolished what you call the Gabbar system. And so there were many developments which happened under the Italian rule. The other thing I stated was about resistance. By the way, all those Arsi were defeated in 1886 in northern Arsi, 1892 in Bale. The Arsi kept fighting on, trying to resist. So the resistance stayed by the Arsi to support Ligi Yasu, who was overthrown by the Ethiopian clergy and Haile Selassie in 1917. That was really big movement in Badida area, where of course people were supporting the restoration of Iyasu, which was widely supported, widely popular in Arsi region. So you had also another revolt which came about after the end of the Italian rule in Bale region, led by Muhammad Gada Kallu, who refused the restoration of Emperor Haile Selassie. That was a big deal in Bale. And of course, I will add,
two major developments in Oromo region. One is, of course, the rise of Machat Ulama Association under the leadership of General Taddase Birru, which was the first pan-Oromo movement to awaken, to unify the Oromo people, of course, across Oromia region. So it's really very major development one. And don't forget also, I will add, the Bale Rebellion, which simply practically defeated the Imperial Army under the leadership of General Wako Gutu and General Colonel Hussein Bune. So these are major development, and also the book discusses the 1974, which is also a turning point in many ways. The end of that, of course, marks the end of Haile Selassie's government, the beginning of Derg regime, and of course, I will discuss also something which happened between 1974 and 1991. Of course, some of the reforms undertaken by the Derg, the contradictions, and of course, contradictions and so on and so forth. I think these are the only things I mentioned, but of course I have detailed discussion about political administration, about government and governance and taxing system, which I cannot really discuss in this short interview. You're right about RC Oromo. I would like to explain why you actually choose to RC, particularly from Oromos, and why RC actually resisted. What was the weakness and the strength of RC during the resistance? How RC Oromo actually resisted the conquest, and for how long? Yeah, you see, this is a good question. First, why I selected RC? As you know, I was born in RC, and of course, when I did the first research, I was very young, and 23, 24. So to do a bachelor paper was not really easy for me to go to Harar or to go to Jimma or to go to Wollo. So I started by doing it. The second thing why I selected RC was the RC region was the only region, the only people who defeated Menelik many times. To your surprise, Menelik army never went two campaigns in one region. In the case of RC, they went more than 7 times, including him personally. So he started with his grandfather and his father, Haile Malakot, and Menelik himself went more than 5 times. So why the RC resisted? I think one of the things we can understand is that no one really is ready to surrender, of course, its own independence, freedom without a fight. So the RC were really ready not to surrender to any ruler who pretended to rule them. So that's really the most important thing to know. Why RC were very strong? Why the RC resistance was so strong? Why the RC even defeated the Imperial Army many times? So let me discuss, I think, what you asked me earlier, the strengths of the RC. The strength of the RC has many, is rooted in some important elements. The first one is the RC Oromo are the largest Oromo branch. This interview will continue next week. The land of coffee beans. The only African country that was never colonized by European powers. The cradle of humanity. The inspiration for Drake's East African Girl. The place where they eat the flat sour bread that nobody knows the name of. One of the fastest growing economies on the African continent. This narrative of the all-supreme, never failing, Ethiopia rising only really tells one story. And that story does not represent a majority of Ethiopia's population. In fact, the majority of Ethiopia's population, the Oromo, are not represented in many parts of Ethiopia's history. Are not represented now. And as things stand, won't be represented in the future. Weeks ago, protests broke out across Ethiopia's Oromia region. Oromia was a land colonized by Abyssinian settlers over 100 years ago with the help of European powers, merging many indigenous lands together and calling it Ethiopia. So, why are students protesting? Because the Ethiopian government has reintroduced a plan to expand the capital city, known to the world as Addis Ababa. But known to the indigenous owners of the land, the Oromo, as Finfinne. Over the last 10 years, Oromos have lost 2 million hectares of land. And this plan to expand the capital city will lead to the displacement of over 2 million more Oromo farmers. The historical expansion of Addis Ababa has already seen several Oromo clans disappear. And this is only going to continue if nothing's done.
And as a result of this very real threat of economic and cultural genocide, University students, high school students, and primary school students have made up a majority of those leading protests across the country. Oromo athletes, farmers, and the residents of the towns are threat have joined this call for justice. but nobody's listening. especially the Ethiopian government. peaceful protesters are being killed, beaten, and arrested. routinely, Systematically. And this is an all too familiar story. In May last year, similar demonstrations erupted, again led by peaceful student protesters, Dozens were killed, many more were injured. and hundreds were arrested Some are still behind bars. without being charged or given the right to a fair trial. and it's happening again. But this time, The call is louder, Clearer. And more powerful than ever. students are chanting messages declaring that if their ancestral land is taken away from them, then they really have nothing left to lose. So what do we know for sure? We know if there's anything that's going to make these Ethiopian leaders reconsider its violent dissent against these students, it's collective, global dissent. We are well aware that making this video is not going to stop the Ethiopian government from moving forward with these land grabs. But maybe, just maybe, if they know the world is watching, They'll think twice before gunning down high school students for exercising their basic human rights. so get on Twitter using the hashtag Oromo Protests. And help us put pressure on the BBC, Reuters, Associated Press, Al Jazeera and CNN to help amplify the voices of East Africa's largest ethnic population as they call for justice. I stand with Oromo Protests. I stand With the Oromo protests. I stand with the Oromo protests. I stand with the Oromo protests. Do you?